Maqaan koo Simboo Kumaa mana barumsaa Waltajjii magaalaa Hoolataa. Maqaan koo Naannoo Fiqaaduu kutaa sadaffaa mana barumsaa Waltajjii. Maqaan koo Martikee Taarikuu kutaa sadaffaa mana barumsaa Waltajjii sadarkaa tokkoffaa. Maqaan koo Yaannet Dassaalany mana barumsaa Waltajjii magaalaa Hoolotaa. Maqaan koo Feenet Tashoomaa mana barumsaa Waltajjii magaalaa Hoolotaa irraa. Baga ayyaana cuuphaa ittiin singee haadha koo Mitikee Maammoo, abbaa koo Kumaa Duulaa, obboleessa koo Hayyuu Kumaa fi firootan koo biroo baga ayyaana cuuphaa ittiin singee isiniin jedha. Abbaa koo Fiqaaduu Magarsaa, haadha koo Masarat Abbaay, akkasumas hiriyoota kiyyaa fi firoota kiyya hunda keessanuu baga ayyaana singee. Haadha koo Hawwii Muhaa, abbaa koo Taarikuu Giddiisaa, obboleessa koo Eebbaa Taarikuu, firoota koo baga ayyaana cuuphaatiin isin ga'e. Ergaa baga geessan kan dabarsuuf barbaadu abbaa koo Tashoomaa Rattaa, haadha koo Muluu Kabbadaa fi obboleessa koo Obsan Tashoomaa fi firootan koo hundumaa fi barsiisota mana barumsaa Waltajjii dabarsa. Haadha koo Miimii Daffaallee, abbaa koo Dassaalan Qalbeessaa baga ayyaana waggaa isiniin ga'e. Haadha koo obboleewwan koo Abbisaa Dassaalany, Wabii Dassaalany, Abbaaboo Dassaalany, warri alaas warra baga geessan. OBN Gaammees baga geessan. Ayyaana gaarii. Ayyaana gaarii.